Amiin amiin. سيدي ابا الافا ما بالقذافه، نحن عيال الحافه، نحن بالمجرفه والحرافه. سيدي قند غارا سما نغر غارا، سيدي قند قاسا سما بلا فچاسا، سيدي قند جزيرة اوباسين بيرا. ارنا بريد ولا ترنا فقدت بحق سيدنا ادم القط والكنيمة بما نتخوت. Amiin. الله غفر الزلات بعد، فيها أبيات منظومة من القات، فيها طوال كروح الأسنات، فيها قصار كصبع البنيات. فإذا خزناه تجدنا كشبح الغابات، وإذا عدمناه تدقدقنا وتكسرنا الحرارات. اللهم ارزقنا عقارات قدات، ومن كل أنواع السجارات ما عدا البسلات، وأرنا بنات بكرات بحق ياسين صادي والصافات. Caalaa caammaatii fi mucaa caammaa san kan otoo mucucaanne ceehee cuncuna coree miicee cunfee micciiree cuqursi caffee caamaa ofii wajjin isin cufaa calja'a caqasa. Amiin. Kashkashaan kushkush bishaan kutur kushfaa ja'a shiiraa xirimbiif gammachuu shanachaa ciqilee shabshab zukkootarii see'awwi. Amiin. Akkaatu gaafaattu diimeessu feetuutti ansi jaalle yaa lubbuutoo cinqadhee bar an kophaatoo. Karaamaa afantii xarxariyoosi erbee carqoosii fi mar'intee gasaroosi simbira haa jiraattu. Amiin. بحق سبحان ربك. Akkasitti Addamu teessisuu. Akkasuma loo kaas, akkasuma qabi. Akkasuma qabi harka. Akkasuma qabi. Eenyu akkasii. Addamutis Addamunis nuuf jaa. Jamaal kiyya kottaa eetis. Kottaa eesilla. Addamu akkasitti oof. آمين. Sheekh Shaadaliyyi, Umar Kaamiliyyi, Ganda Alii Buyyuu Sheenii, Sheekh Aliyyi, Rabbi nurraa qabu Gudaa Saamiriyyi. Ni kaanuu godhan micayyoo Zabiyyi. Ganda Alii Buyyuu dhagaan dhagaarra taa'e qadaada fakkaate, barcaan za'aa sagalee oowwee azaaba fakkaate. Baranoon kuften kaatu daddaalatti nu cinaa hayaatu, babbareedduun neetii teenya haa taatu. Akkuma jennatti sirriin wal nu haa taatu. Riskiin teenya samii jiraattu haa buutu, dachee jiraattu haa baatu. Doolaarri gara keenya asaa yaatu, asaa yaatu, asaa yaatu. Adawwiin Oromoo dhabama haa taatu. Gadaan quufaa qabdi. آمين. Walitti deemti bara. Walitti deemti. Babbareedduun teenya haa taatu. Babbareedduun teenya. Babbareedduun haa yaatu. Fofokkottuun haa yaatu. Siinoo ciraaq irratti. Fe'amtee haa yaatu. Haa yaatu. Dippiloomaatiik goota fofokkottuu sun daddaalatti jeen. Maaliif akka jechuun eebba akkasii kummee. Alilaal waan tokkoon qaba. Yaa. Umriidhaanis guddaadhaan biyya hedduurra deddeemee wanna kun ilaalaa, namni keenya yaa Rabbi numa boonya, yaa Rabbi Oromoo tana kana godhe, Tigree maarree godhe, amiin amiin. Abba uummata kanaan jaayo kawwee bitatanii deemanii maa hin lolle wannuma jedhanii wannaan la eegaanuu dubbiin numa dheerate malee Rabbi biraa nama fuudhamte. Change gurbaan kun warra raaga qabuun jedhani. Inni ji'uu fi baatuma tokkotti wanni kun ta'uun ajaa'iba natti ta'e an. Aboo hin jee edaanuu du'aa'ii numa tuffanna malee, numa turti malee dhaqqabde bakka isii. Dubbiin du'aa'ii. Du'aa, exactly. Dhugaa dhugaa. Akkas akkas. Abbaan fedhe godhu du'aa goote tuura qabda. Hacaaluu laafati. Hacaaluu qaba. Bakka bareedduu ta'a. Ajaa'iba natti ta'e ni beekta. Gaafa inni isteeja gubbaa akkas dhawatu isaa fiteetii malee aboo hollannee yaaboo gurbaan kun maaluma. Kan namni. Dubbiin akkasumatti gaa wal qabattee kiiloo afran san seenan, ammas kiiloo 8 ni baana. Egaa yoo seennaan jiraate bayisi jiraate, yoo kiiloo 4 taa'uu barbaanne balbalas baniinsaa san cufuu Akkas. Unless yooni agartee gara duubaa deebinee, ammaas Rabbiin akka nu dallanuuf gama duubaa yoo deebine malee, Rabbiin akka gammaduuf balbala baniinsaa san cufuu. Hin baanu keessa Amma irratti ititu. Akkas. Du'aayii bareedduudha gootanii bakka takkatti jirmaa qotee bulaan, dardarri qotee bulaa kan mataa jala haadee shaggooyyee sirbu deemuun tokko gartanii ruknii afur ka qabu san mata naga dhiiftanii. Yoom? Ammuma. Reefu hoggaa du'aayii gootan. Reefu gaggabee. Maal jennaan kun obaasin maarreessa.